ammas waaqayyo nama barbaada. Nama akkamii barbaada? Nama mooticha fuuldura dhaabbatee falmuu barbaada. Nama gargaaru keessa barbaada. Nama onnee jabeessa barbaada. Nama waaqayyoon amanatee barbaada. naan jechuu danda'a maalan gochuu danda'a
eenyummaa mul'is har'a meeqan keenyatu Yesuus Kiristoos gooftaadhaaf fayyinni siif haa ta'u yaa obboleetti koo yaa obboleessa koo nagaan siif haa ta'u Yesuus si fayyisaa maal godhu gara Kiristoos jedhee meeqan keenyatu dubbata haa ta'u Waaqayyo Musee dhaqiitti eenyummaa gurgursi ani Waaqayyo Waaqa isaa Waaqa Yaaqoob Waaqa abboota keessaniiti jedhitti saba Israa'eliittis saba koottis diina keenya diina saba keenya dhaqiitti eenyummaa Waaqa keessanii diinatti himaa hirree Waaqa keessanii maal akka ta'e ciminni isaa amma akka ta'e itti himaa gaafa inni dhaga'u dide isuma tokkodhaaf isin garuu ina Waaqni isaanii akkasiin jedhama yaa Fara'oon gadhiisi saba koo sabni kun haa waaqeffatu siin jedhama gaddiis yoo jedhe itti mul'isi dhaloota Iyyaasuun as keessa jira ani yeroo hundumaa daa'imman as keessaa naan argu dhaloota Iyyaasuun jedha dhaloota Iyyaasuun jedha baay'ee natti tola ijoollee kan akka Museetti guddisaa warra saba isaaniitiif warra qomoo isaaniitiif ilaame warra biyya isaaniitiif warra namoota yaada diina keessa baasanii yaada Kiristoositti galchan warra Waaqayyoof booji'an gaggeessituu akkasii Waaqayyo dhuunfaa kenna Waaqayyo hunduma keenya iyyuu kanaaf nu barbaada kanaaf macaafa qulqulluu keenya Maatewos boqonnaa 4 kanneen ilaalla Maatewos boqonnaa 4 keessaa akkas jedha lakkoofsa 18 irra jalqabeen isinii dubbisa Yesuus ciisaa bishaan Galiilaa bukkee utuu deddeebi'uu obbolaa lamaan Simoon isa Phexros jedhamuu fi Indiraas obboleessa isaa kiyyoo isaanii bishaanitti darbachuutti jiru iyyuu arge isaan qurxummii qabdu turan Yesuus isaan qurxummii qabdu turan Yesuusis na duukaa bu'aa anis nama kan walitti qabdanii isin nan taasisa jedhe isin nama kan walitti qabdan namootatu gargar faca'ee jira namootatu narraa fagaatee jira Phexrosii fi Indiraas hojii mataa isaanii hojjetu waa'ee Yesuus quban qaban tarii kan isaan beekan mana qulqullummaa dhaqanii yeroo tokko dubbii Waaqayyoo dhaggeeffatu ta'a kan kanarraa hafe wanti isaan beekan jiru guyyaa tokko garuu gooftaa Yesuus hin dhufe na duukaa bu'aa jedhe kanuma qofaatti dubbata akkamii dooniin keessan kun akkamiidha qurxummiin keessan kun akkamiidha jireenya akkamiidha maaltu isinitti hir'ate maaltu isinitti bal'ate maaltu isinitti toleera jedhee gaaffii kana keessa Indiraas Phexros na duukaa bu'aa Abrahaam na duukaa bu'i na duukaa bu'i duukaa Yesuus duukaa na duukaa bu'i na duukaa bu'i jedhe na duukaa bu'aa anis nama kan walitti qabdan isinan godha isaaniin jedhe achumaan isaan kiyyoo isaanii achumatti dhiisanii isa duukaa bu'anii jedhe kan sin ajaa'ibsa kana kiyyoo isaanii achumatti dhiisanii jedhe maaliif kiyyoon inni kun isattiin qurxummii qabaniidha malee isattiin nama qabanii miti muuxannoo kan biraa qabu shaakala isa kan biraa qabu yeroo tokko shaakala isa alatti shaakalle isa ofii keenya beeku isa sammuu keenya beeku isaanii Waaqayyoon arguu barbaada isaanii
waaqayyo maal akka fakkaatu waaqayyo fuulatti garaachuu barbaada. Akkasii gowwummaadhaan kan waaqayyo duukaa bu'an. Isaan kiyyoo isaan achumatti dhiisaniiti duukaa bu'anii jiru. Garuu maal jedhee nama kan walitti qabdan isin taasisanii. Nama kan walitti qabdan. Amma dhuguma Phexrosii fi Indiriyaas kun nama walitti qabuudha inni akkasitti laafatan. Mee baay'ee isaanitti himatu waa tokko dubbachuu barbaadu. Namni qurxummii qabu. Qurxummii isaanii qabanii yeroo baay'ee iyyeessuu qaba rakkisa. Rakkina iyyummaa keessa bara jiran. Qurxummii sana hin qabu gabaa keessatti hin gurguratu hin fidu hin dhufu. Kan oolmaan isaanii irra caalan laga Galiilaati. Laga bishaaniiti. Qurxummii wajjin oolmaan isaanii baay'ee. Garuu fooliin isaanii yeroo gabaa dhaqan foolii qurxummii foolii isaa akka makkaachaa foolii isaa namatti hin tolu. Nyaata namatti tola malee keessumaa naannoo biraatii cincaan baay'ee namatti hin tolu. Kanaaf gabaa jidduutti iyyuu fooliin isaanii foolii qurxummii jedha dafanii gurguratanii amma arganatti gurguratanii gabaa isaaniitiin dafanii galu. Namoonni maal akka fakkaatan iyyuu baay'een beekanii rileeshinii namaa baay'een qaban. Kana argatanii gurguratanii galu. Jireenya akkasii keessaa isaan baasee jira ammas qurxummii qabdu hin taane nama walitti qabdu jedhe. Foolii isaanii sana geddareeti. Amala isaanii sana geddareeti. Eenyummaa isaanii sana geddareeti. Galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Ati gaachi Phexros ati amma namoota walitti gaafadha. Namoota badaniitu jiru. Namoota foolii du'aa ofirraa qabaniitu jiru. Ati illee fooliin kee qurxummii yoo jedhe iyyuu na duukaa waan buutee fi amma na duukaa bu'isin jedhee waan na duukaa bu'aa jirtuuf ati amanteetta. Kan kee fooliin hin ajaa'ibu. Garuu warra fooliin isaanii ajaa'ibu jira. Du'a warra ajaa'ibu warra du'a fooliin isaanii foolii du'aa warra akkasiitu jira. Dhaqiitii isaaniitti naa himi. Dhaqiitii isaan walitti naaqan. Kanatti faca'anii hundumtuu dhimma mataa isaatiif hojjechaa jira. Dhaqiitii isaaniitti naa himi. Phexros baas tole jedhamee gooftaan Yesuusiin duukaa bu'anii jira. Waaqayyo warra akkasii barbaada. Waaqayyo akkasii gochuu barbaada. Isa ofii keenyaan nyaanni warra kaaniif akka laannu barbaada Waaqayyo. Isa ofii keenyatti jiraannu namoonni kaanis akkatti jiraatan barbaada. Biyya lafaa dhaqaa wangeela lallabaa jedhama. Biyya lafaa hundumaa jedhama. Inni kun egaa warra kamiif warra Waaqayyoof abboomameef warra Waaqayyoof abboomameef warra tole jedhee duukaa bu'eef jechuudha. Yesuusin duukaa bu'anii Phexrosii fi Indiriyaas duubattis hin jenne fuuldurattis hin jenne kiyyoo koo maalan godhan jenne haadha koo maalan godhan jenne abbaa koo maalan godhan jenne bishaan kana sababa tokko iyyuu dhiyeesse. Waaqayyo warra akkasii barbaada. Har'as nuti warra akkasiiti. Nuti warra akkasiiti. Garuu gochuudhaaf har'a gaa Waaqayyo akka kana goonuuf nu barbaadaa jira. Warra hidhaa keessa jiru hidhaa keessa akka isaan hiikaman dhaqnee ija mootichaatti akka dubbannu. Gadhiisi saba koo. Gadhiisi lammii koo. Gadhiisi qomoo koo. Warra boolla qarree jiran Kiristoositti amani. Inni gara jireenyaatti si barbaada. Inni jireenya si kennuu barbaada. Inni boqonnaa si kennuu barbaada. Kanatti dubbachuutu nurra jiraata. Isa kanaaf Waaqayyo nu barbaada. Hunda keenya barbaada.
Hallelujah.